keessanitti kan ittiin yaaddee walaloo xiqqoo tokko qabatteenii immoo jidduu keessanitti amma isaatii kana ergamee tanan jira. Mata duree walaloo kootii ati burqaa jireenyaati. Ati burqaa jireenyaati gaaddisaa nama hundumaati kan sirraa nyaateen beela'u kan sirraa dhuges hin dheebotu harka kee jira hundumtu. Ati burqaa jireenyaati gaaddisa nama hundumaati kan sirraa nyaateen beela'u kan sirraa dhuges hin dheebotu harka kee jira hundumtu. Yoo si waammatanii nama jalaan callistuu isa dhabaadhaa fi suura kallattuu argachuu dhabuudhanii ati nama hin tuffattu. Yoo si waammatanii nama jalaan callistuu isa dhabaadhaa fi suura kallattuu argachuu dhabuudhanii atoo nama hin buuftu. Akka namaa miti yaadni kee kophaadhaa gatamaa kaastee kosii keessaa iddoo ulfinaatti marcuma itti laatta. Akka namaa miti yaadni kee kophaadhaa gatamaa kosii keessaa kaaftee iddoo ulfinaatti marcuma itti laatta. Ankoonaa dhumeera jettee maaliif boossa mucaa koo teessee awwaara keessa akka ijoollee abbaa hin qabne atoo maaliif taata? Isoon si wajjin jiru atoo maaliif raafamta? Akka ijoollee abbaa hin qabneef atis maaliif taata? Akka ijoollee abbaa hin qabne atis maaliif taata? Irreen koo guddaadha egaa maal dadhabere? Gatamaayyuu kaasee iddoo ulfinaaf godha. Du'aas boollaa kaasee inni jiraataa godha. Inni du'aas kaasu ana waaqa jaba. Irreen koo guddaadha egaa maal dadhaba? Inni du'aa kaasu ana waaqa jaba. Irreen koos guddaadha egaa maal dadhaba? Ati maaliif raafamtaa akkasumaan akka baay'ee hin baafne? Yesuun si wajjin jiru ushururuu jedhee barruu koorratti si baadhu. Maaliif raafamtaree asaasa diinatiin ati yaa mucaa koo? Maaliif raafamtaree asaasa diinatiin ati yaa mucaa koo? Akka agartuu ija kootti egaa nan seerradha warra si tuqanii hunduma isaaniiyyuu lafan ilaalchisa. Akka agartuu ija kootti egaa nan seerradha warra si tuqanii hunduma isaaniiyyuu lafan ilaalchisa. Kan si tuqe mucaa koo akka agartuu ija kootiiti jedhee dursa sitti himee atoo maaliif raafamtaa? Kakuun dura siif galee egaa maaliif irraanfatta? Kakuun dura siif galee egaa maaliif irraanfatta? Abboommi koo hundumaa ati eegi malee karaan irra si kaa'eerraa ati hin socho'in malee. Abboommi koo hundumaa ati eegi malee karaan irra si kaa'eerraa ati hin adeemin malee. Bitaa mirga keessi ilaaltee raafamini jabaadhu dhaabadhu asi wajjin jira Waaqayyo waan Israa'elii asi wajjinan jira jabaadhu dhaabadhu Waaqayyo waan Israa'elii. Saba Israa'elii kakuudhaan gaafan baasu olola diinatiin egaa raafamu malee sabni kun garuu kakuun dursa kakatamee hundumtiyyuu yoo raafamee bitaa mirgaanii lakki hin raafamnu nutis yaa dhalootaa lakki hin raafamnu nutis yaa dhalootaa. Kakuun kakatamee ulfina isaatiif jedhee Waaqayyo hin raawwata. Galaana diimayyuu gargar hiree lafa goggogaarraa saba isaas ni ceesisa. Galaana diimas gargar hiree Waaqayyo saba isaa lafa goggogaarraa ni ceesisa. Haa dubbatu malee yoo dubbate inni egaa maaltiin ta'irre hamma hin dubbatanitti garuu haa ta'u hundumtuu Waaqayyo dubbannaani egaa maaltu hin ta'ure? Waaqayyo dubbannaani egaa maaltu hin ta'ire? Bara Eeliyaasii Musee wajjin turte har'a si eeggannaa maaloo osoo nu dhufte. Bara Eeliyaasii Musee wajjin turte har'a si eeggannaa maaloo osoo nu dhufte. Har'a si eeggannaa maaloo osoo nu dhufte. Saba tumte kana wangee yoo baxale harka kee tuume gooftaa garaa namatti hin jabaattu atis maaloo osoo nu mul'atti. Garaa namatti hin jabaattu atis maaloo osoo nu mul'atti. Barri keenya gooftaa yoo bibirratee dhaloonni keenya hunduu abdii qabu of duraa fudhatee yaa Waaqayyo gooftaa jennee si waammannaa harka kee diriirsi saba kana hundumaatti ulfina kee mul'isi. Yaa Waaqayyo gooftaa jennee si kadhannaa saba kana hundumatti ulfina kee mul'isi. Saba kana hundumatti ulfina kee mul'isi. Waaqayyo hin jiru jedhanii barichi samaadha jedhanii dhaloonni hundinuu abboommi kee hundumaa eegaa si harka. Egaa yoo diiganii karaa ati keessirraa isaan jallatanii karaa isaanii hundumarraa hundinuu yoo bu'anii
ati waaqayyoodha garaas hin jabaattu saba uumte kana balleessuu hin dandeessu ati waaqayyoodha garaas hin jabaattu saba uumte kana balleessuu hin dandeessu saba uumte kana balleessuu hin dandeessu yaada garaa keessanii geeddaradhaa jettee maaloo yaa dhalootaa jetteetu susubdaa ushururuu jettee akka dhala dhabaattis atoo hin mararsiifattaa ushururuu jettee akka dhala dhabaattis atoo hin mararsiifattaa harka keetu uume balleessuu hin dandeessu akka namaatittis garaa hin jabaattu harka keetu uume balleessuu hin dandeessu akka namaatittis garaa hin jabaattu fuula koo duratti gadi of deebisaa ulfina dhiiga foonii of duraa balleessaa anaan na kadhadhaa ani waaqayyo gooftaan wanni Israa'el isiniifan mul'adha karaa badiisarraa egaa maaloo deebi'aa ana waaqayyo gooftaa maaloo na barbaadadhaa jedheetu nu kadhata waaqayyo yaa dhalootaa gurra keenya hubannaa nu hubbanni jennee kadhannaa karaa badiisarraa maaloo haa deebinu karaa badiisarraa maaloo haa deebinu karaan kun yaa dhalootaa irraa yoo nutti fakkaate isa galgalaa saniif garuu nun qopheessu isa galgalaa saniif garuu nun qopheessu har'a haa deebinu osoo yeroon jiruu waaqayyo abbaa keenya maaliif ofitti gaddisiisnaa harki isaa hundaan guutee jira osoo isaa harka jiru waaqolii ormaatiif maaliif jilbeeffannaa osoo harka isaa hunduu guutee jiru waaqolii ormaatiif maaliif jilbeeffannaa waaqa waa'ee hin baafne maaliif jilbeeffannaa waaqayyo waaqa uumaa keenya maaliif ofitti gaddisiisnaa waaqa waa'ee hin baafne maaliif jilbeeffannaa waaqayyo waaqa uumaa keenya maaliif ofitti gaddisiisnaa yoo isa waammatanii dafee kan nama jalaa uwwatu rakkoo keessas butee kan nama baasu harka isaa diriirsee jalloota hundumaa hojii isaanii hundumaa harkaa bittinsee ce'aa saba koo jedhee nama geggeessaa kallattii hundumaanoo innuu nama geggeessaa kallattii hundumaan innuu nama geggeessaa nutu jabaate malee gurri keenyas duudee dhaga'uu dadhabne osoo ijaan arginuus jaamaa taanee nutu waaqayyo jalaatinee karaa fedhii keenyarraa egaa nutis buune waaqayyo ofitti gaddisiisnee araaran deebinaa fuula isaa duratti gadi jilbiiffannee araaran deebinaa fuula isaa duratti ulfinni isaan mala wanti hundinuu kan isaati silaa'e maqaa isaa waammatee eenyu kan salphate maqaa isaa waammatee eenyu kan salphate maqaa isaa kan waammatu hundinuu ni oola jedhee caafamee akka jiru nutoo hin nageenye egaa haa deebinu maaloo yaa dhalootaa osoo ija qabnus nutoo jaaman taanu osoo gurra qabnu nutoo duudaan taanu sagalee isa jireenyaa inni keenya guyyaa guyyaatti garuu ittiin jiraanne dhaga'uun maal faayidaa qaba garuu ittiin jiraanne dhaga'uun maal faayidaa qaba isa dhageenyatti itti yaa jiraannu gurra hubannaa keenyaa innis nuuf banu iji keenya hin argaa inni kan foonii kun bu'aa maalii qabaa ija hafuuraa gooftaan maaloo inni nuuf banu karaa fedherraa inni nu geggeessu karaa mataa keenyarraa nutis maaloo hin deemnu kallattiin jireenyaa isaa kan nu geggeessu balbala isa bara baraa kanumtuu hin cufne harka isaatii kan banu balbala isa bara baraa kanumtuu hin cufne harka isaatii kan banu cufaa diina keetii inni karaa tokko yommuu sitti cufu waaqayyo abbaanii harka isaa diriirsee isa diinni kee karaa tokko sitti cufee karaa torbaan sirraa bana isa kanaaf yoo sagaddee ulfina waaqayyoo fi gadi of deebiftee maali yoo galata laatte ulfina waaqayyoo fi gadi of deebiftee maali yoo ulfina galata laatte galanni isaa guddaadha maaliin tilmaamamaa dhaloota hundumatti ganaa odeeffama galanni isaa guddaadha maaliin tilmaamama dhaloota hundumatti ganaa odeeffama dhaloota hundumatti ganaa odeeffama irreessaa inni dinqiin wanta hin jirre jiraachisee lafa gogaa keessan burqaa dhangalaasee saba beela'e hundumaa innoo beela baasee egaa kan akkasaa eessumatti argannaa waaqa uumaa keenyaa maarree hin jajannaa waaqa uumaa keenyaa maarree hin jajannaa akkamiin himnaa gochaan isaa kunii silaa baay'eedha ammuma dandeenye ulfina isaa kana hamma nuuf galees irrumaa dudubbanna ammuma dandeenye ulfina isaa kana ammuma nuuf galees gochaa isaa kana irraa dudubbanna
Ardiirra naanna'ee nan hima gochaasaa hamma naaf galee nan hima ulfinasaa. Ardiirra naanna'ee nan hima gochaasaa hammuma naaf galee nan hima ulfinasaa. Hammuma naaf galee nan hima ulfinasaa. Dhaloota dhufanitti waa'ee hojii isaa isa durii anoo nan dubbadha. Maaltu na salphachiisaa? Diinni koo inni badii koo eegu mataan lafa ilaalee ofiisaatii haa salphatu. Diinni koo inni badiisa koo eegu mataa isaatiin lafa ilaalee ofiisaatii haa salphatu. Gocha isaa himuudhaaf maaltu na salphachiisa? Innuu natti hin salphanne qullaa isaa dhaabatee qaraaniyoo irratti dhiiga isaa lolaase. Gocha isaa himuudhaaf maaltu na salphachiisa? Innuu natti hin salphanne qaraaniyoo irratti qullaa isaa dhaabatee dhiiga isaa naa lolaase. Qullaa isaa dhaabatee dhiiga isaa naa lolaase. Inni qullaa naa dhaabate inni natti hin salphanne ulfina isaa himuudhaaf maaltu na salphachiisa? Nan hima gochaasaa hamman danda'e hardiirra naanna'e. Nan hima gochaasaa hamman danda'e hardiirra naanna'e. Warri salphina koo eeganii egaa haqanaanii ulfina waaqayyoos dubbachuuf hin salphadhu. Warri hin salphata jedhanii isaan haa salphatanii. Warri hin salphata jedhanii isaan haa salphatanii. Ulfina waaqayyoo yommuu odeessu ani diinni koo hin gubata. Mataasaa lafa ilaalee akkamittiin dubbatti ulfina waaqashii jedhee haa salphatu marree innis jedhee haa salphatu marree innis. Anis nan guba diina koo garaa isaan bobeessaa ulfina waaqa kootii deemee tan odeessaa ulfina waaqa kootii deemee tan odeessaa. Anis nan guba diina koo garaa isaan bobeessaa ulfina waaqa kootii deemee tan odeessaa ulfina waaqa kootii deemee tan odeessaa. Kiyyoo isaa kaa'uu hin dabartu jedhee karaa hundumaanii yommuu inni kaa'u harka isaa diriirsee kaasii dura ishiiti ishiin mucaa kooti ulfina koo silaa hammuma dandeessu deemtee haa dubbattu atoo salphina ishii maaliif barbaaddaa ulfina koo dubbachuutti isheen hin salphattu jedheetoo dubbataa innoo waaqarraa jedheetoo dubbataa innoo waaqarraa. Atis yaa mucaa namaa lafa si baasee lafa ka'umsa keetii gara garii ilaalii ulfina waaqa keetii hammuma dandeessu mee ati deemii odeessi ulfina waaqa keetii hammuma dandeessu ati deemii odeessi. Lafa ka'umsa keetii bakka waaqayyo si kaasee ati hin dagatinii himana waaqayyoo isa jalaan nyaatinii himana waaqayyoo isa jalaan nyaatinii. Arra baay'ee jira imana waaqayyoo karaatti hammiseetoo ulfina waaqayyoo egaa kan salphise kana nu haa oolchu waaqayyoo. Guyyaa dhufaatii isaatti numatti itti gaafatama hojii keenya hundumaa harkuma keenya gala hojiin keenya hundumaa. Arraajoo nutti fakkaatee jireenyi biyya lafaa karaa hundumaan miidhagee wanta hundumaa duuba bareeda jennee nutis yoo fiigaa oollee guyyaa tokko garuu itti gaafatamna guyyaa dhumaarrattis numatti itti gaabba guyyaa dhumaarratti numatti itti gaabba. Isa har'a facaannee guyyaa ga'umsa isaatti egaa eenyutu fudhata? Hojii harka keenyaa hundumti isaatiiyyuu harkuma keenya gala hundumti keenya iyyuu kana adda baafnee haa barru nutis yaa sabannama. Hubannaaf ogummaa kan Salamoon kadhatee waaqayyo irraa argatee mee waaqayyo nu haa kennu. Waaqayyo duuka buunee amma dhumaatitti isumaaf haa hojjennu. Waaqayyo duuka buunee amma dhumaatitti isumaaf haa hojjennu. Wanta biyya lafaatti qabamnee hin jiraannu wanta yerootiif jennee jireenya bara baraa maal of duraan dhabnu. Wanta yerootiif jennee jireenya bara baraa maal of duraan dhabnu. Har'a yoo nutti fakkaate kallattii hundumaanii inni caccalaqqisee warqee nutti fakkaate jireenya bara baraa inni nu jalaa fudhata. Isatti qabamnee lakkii hin jiraannu isa waaqayyo jedhee duraan dursaatoo yaada keessanii gara koottiidha jedhee akkuma dubbate isa duukaa abuunu. Ija keenya dursinee isarra yoo kaawwanne wanti isarraa nu buqqisu tokko hin jiru. Wanti isarraa nu buqqisu tokko hin jiru. Ayyaanni waaqayyoo nuuf abayyatu hamma dhumaatitti jabeessee nu haa dhaabu. Hamma dhumaatitti jabeessee nu haa dhaabu. Ayyaanni waaqayyoo isiniif abayyatu lafa jirtanitti obboloota koo dhiifama guddaa isaa isiniin jedha sagaleen ijoollee jidduudhaan kan na rabbashanii jidduudhaan galee dhiifamaa bakka dogoggorri jirutti dhiifama isiniin jedha.
mootii moototaa ta'ee otoo jiruu jirma na'uuf galchaa gidduu gidduutti sagaleen kolleen yoo citu na'uuf galchaa obboloota koo gooftaan sinaa eebbisu eebbisanii fuula waaqayyoo kan turtan nuufillee karaa kan taatan waaqayyoo sinaa eebbisu akkasuma waldaa Yerusaalem haaraa geggeessitoota iddoo kana jirtaniif tajaajiltoota iddoo kana jirtan waaqayyoo sinaa eebbisu eebbifamaa sababa walitti qabamaa fi galata keenyaa kan taatan siniin jechuudhaan jaalladha obboloota koo waaqayyoo sinaa eebbisu egaa ganamarraa kaastanii amma yeroo kanaatti tajaajiluuf tajaajilamuu kan turtan tajaajiltoonnis tajaajilamtoonnis waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa isiniin jecha waaree booda kana hafuura qulqulluudhaaf waldaarri eebottu iddoo qabateetii jira waaqayyo isaanaa eebbisu hunduma keessanuu haa eebbisu obboloota koo egaa anis kana nan dhufe waldaa koo waldaan baay'ee jaalladhuuf kabaju waldaa ri'eeboot keessatti kanan ittiin gidduu keessanitti argamuudhaaf dhufes walaloo gabaabaadhaan galanni waaqayyoodhaaf ta'u obboloonni carraa kanaaf iddoo kannaa laattanis waaqayyo iddoo ulfinaa fi isa caalu isiniifaa kennu eebbifamaa isiniin jechuudhaan hin jaalladha sagalee galuuf na'uuf galchaa gidduu gidduutti sagaleen kolleen yoo citu na'uuf galchaa obboloota koo gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa jechuudhaan hin jaalladha. Walaloon koo baay'ee gabaabaadhuma turre walaloo kootii eenyu guddaan akka waaqayyoo kan jedhudha faarfannaas keessa hin waraabu kallattiidhumaan walaloo dubbisee sin biraan gaa waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa. Eenyu guddaan akka waaqayyoo mootii guddaa marga sooruuf kan qabu aangoo faaboo mootii guddaa marga sooruuf kan qabu aangoo faaboo ofii garuu hin qabu mudoo jabaadha inni dhuguma jabaa mooticha baabiloon isatu godhee akka sangaa didaa dinqiidhuma hojiin waaqaa kan nama gaddisiisu hojii mootichaa keessaa waaqolii tolfamuuf jedhee ijoollee waaqayyoo hammeessa ajab garuu dinqii hojii waaqayyoo isa humna qabeessa mootii mootummaan beekamee fuudhee godhee jireenya isaa gola bineensaa harree didaa waliin caakkaa keessaa hin shakkamu firdiin waaqayyoo isa aangoo qabeessa kan jedhe raawwateetu diina garaa bobeessa kan garaasaa bira hin darbine guddaa of se'ee firdii ofitti jabeessa waaqayyo garuu caalee argamee tikee hoolaa fuudhee mootii godheera ajab dinqii guddaadha inni har'as borisii baruma baraanii ilma waaqayyooti inni eenyu kan akka yesuusee gatamaa barbaadee kan kufe lafaa kaasee dadhabaa gargaaree jaalalaan saba isaa kan sassaabee dhiiga isaa facaasee ijoollee isaa jaalalaan sassaabee ofii isaa dadhabee nuuf furmaata kan laatee mootii guddaa of se'eef marga kan laatee ofii isaa garuu mootii moototaa ta'ee otoo jiruu jirma jiidhaa nuuf baatee guddummaa isaas mul'isee du'aa fi mootummaa du'aa irratti yesuus duwwaatu mo'icha argatee guddummaa